Egaa tole tole, barumsa maalutti fidde? Barri sittaa buusanyii naaftanya, barri sittaa buusanyii naaftanya. Nominnoo minnoo kaakuu hin beeknu, qubee Oromiyaa keenya malee hin barannu. Minnoo minnoo kaakuu hin beeknu, qubee Oromiyaa keenya malee hin barannu. Yoo bulte likkiitti bulii, jawaarinuu naafxanyaa mala beeka durii. Yoo bulte likkiitti bulii, jawaarinuu naafxanyaa mala beeka durii. Bulte likkiitti bulii, qeerroonuu naafxanyaa mala beeka durii. Bulte likkiitti bulii, qeerroonuu naafxanyaa mala beeka durii. Ijoollee Oromoo, akkamitti akka irra aanuu qabnu, tan irra aanuu qabnu, jarattii kana qabeenyan akkamitti irra aanuu akka qabnu viidiyoo itti aanutti nan hojjedha. Qabeenyan isaan caallee argamuu qabna. Yeroo ammaa kana isaan nu arrabsu, guyyaa guutuu maqaan Oromoo balleessu miti. Nu immoo waan biraa hojjechuu qabna. Qabeenyan akkamitti akka isaan caallu viidiyoo itti aanutti nan hojjedha. Miidiyaa gubbaarrattis waan isaan itti fayyadaman, miidiyaa gubbaarratti Oromoo irraa akkamitti akka isaan fayyadaman viidiyoo itti aanutti nan hojjedha. Isa dhaabuu qabna duraan dursinee too. Galii Oromoo irraa argatu miidiyaa gubbaarratti, garuu nu isaan kaffallaa irra, isaan immoo ittiin of jabeessaa jiru. Ani isaaniif kaffallu san gara qabeenya ijoollee Oromootitti deebisuu qabna. Viidiyoo itti aanutti nan hojjedha. Tokkummaa kan uummata Oromooti.